My name is Vasudha Tyagarajan. I'm a law student actually. Maqaan kiyya Wasiidaa Tyagaraji jedhama. Barattuu seeraati. Jalqaba irratti mata duree Islaamaa fi shororkeessummaa jedhu irratti odeeffannoo dansaa akkana kana nuu kennuu keetiif galatoomne. Gaafiin kiyya sababaan ijoon ammaan tana lakkoofsi shororkeessitootaa keessattuu kan musliimaa akkanatti baay'ataa jiruuf maali jettee yaadda? Warri kun maqaa islaamaatiin waraana gaggeessaa jiru. Akka haasawaa kee keessatti dubbatteetti islaamummaan dubartoonni, ijoollee fi manguddoon yeroo waraanaatti akka hin miidhamne ajajee jira jette. Garuu baay'inaan wayita dho'iinsi boombiidhaan mudatu kan ajjeefamaa jiran baay'inaan dubartootaa fi ijoolleedha. Sababaan kanaa maali jettee yaaddame? Galatoomne. The sister asked a very relevant question. Obboleettiin teenya gaafii bareedduu fi gaafatamuu qabdu gaafatte. Dhaabbattoonni shororkaa kan maqaa islaamaatiin sossa'an kan boombii dhukaasaa oolan kun maaliif baay'atan? Keessaafuu osoo islaamummaan dubartootaa fi daa'imman ajjeefamuu hin qaban jedhu dhohiinsi boombii heddummachuun kun sababaan isaa maali? Gaafii bareedduudha. Akka dhuunfaatti warra shororkeessaa ja'aman kana keessaa namni naan arkee haasa'isise tokkollee hin jiru. Garuu dhimmi kun maaliif akka raawwatamaa jiru loojikiidhaan deebisaa siif kennuun hin danda'a. Qabxiin tokkoffaa namoonni tokko lafumaa ka'anii kan namoota nagaa shororkeessuu fadhanni jiran. Musliimoonni tokkos karaa sirrii hin taane irra jiraachuutu mala. Takkaahuu namoota akkaataa quraanni ittiin wajaji jala hin deemne ta'uu danda'an. Akkuma hawaasa kamiyyuu keessa hoolaan gurraachi yookiin fakkaatee bulaan jirutti jechuudha. Akka seenaa addunyaatti shororkeessaan sadarkaa tokkoffaarra jiru eenyu? Hitleri. Ummata Yihuudaa miliyoona 6 kaampii takkatti ukkaamsee ajjeese. Anis kanaaf jecha kiristaanummaatti gaafatamaa godhuun qaba. Hitler amantiin isaa kiristaana. Sababa inni Yihuudaa miliyoona 6 fixeef jecha amantiin kiristaanaa namoota fixuun ajaje jechuun hin danda'amu. Osoo namoota ammaan tana shororkeessitootaan ajjeefamaa jiran kana walitti hidhaane miliyoona 6 ga'uu isaanii ni shakka. Kophaa isaatti kana hunda fixe jechuun. Ammaas Musolooniinis kiristaana. Sababa Musolooniin namoota nagaa kumaatamaan lakkaa'aman ajjeeseef jecha kiristaanummaa qeequun sirrii miti. Hawaasa hunda keessa fakkaatee bulaan ni jira. Muslima keessallee fakkaatee bulaan muslimeef hin jiru jiraachuutu mala. Tarii karaa dogongoraarra jiran ta'a. Tarii jechuu. Qabxiin lamadaa wanti shororkeessummaa argamsiisuu danda'u cunqursaadha. Arraan tana uummanni Hindii kan bilisummaa biyya Hindiitiif qabsaa'u jiran tokkollee hin jiran. Nama bilisummaa Indiyaatiif ammaan tana lolaa jiru harkachuu ni dandeessanii? No, hin harkitan. Garuu waggaa 100 dura hedduu qabna. Kanaafuu obboleessoo Zaakir maaliif waggaa 100 dura uummanni bilisummaa Indiyaatiif qabsaa'an heddummaatan yookiin maaliif namni dillisan qabsaa'an jettanii na gaafachuu ni dandeessan. Sababni isaa yeroo sanitti Ingiliz biyya teenya bulchaa waan turteef. Sababa kanaaf jecha uummanni bilisummaaf qabsaa'u ture. Amma garuu mootummaan Ingiliz bahee jira. Kanaafuu namni bilisummaaf qabsaa'u hin jiru jechuudha. Tarii musliimoonni warri amma shororkeessummaatti seenan kun hedduu cunqurfamanii jiran ta'a. Cunqurfamuutu mala jechuudha. Dhimma kana biyyoota addunyaa hedduu keessatti arguu dandeessan. Biyyoota akka Filistiinii fi kan kana fakkaatan keessatti namoota hedduu cunqurfaman arguu ni dandeessan. Seenaa addunyaa osoo if duuba deebitee qoratte uummanni kun akka haalaan cunqurfamee jiru hubatta. Waanjoo gabrummaa tana nama isaanirraa kaasu yoo dhaban carraa qaban hundatti fayyadamanii gabrummaa ifirraa kaasuuf tattaafatan. Akkuma macaafa qulqulluu keessatti dubbatametti Nabi Daawud dhagatti fayyadamee Jaaluut ajjeese. Namuutu akkaatuma isaaf mijaa'een sossa'aa jechuudha. Kanaafuu eenyutu qeeqamuu qaba? Numaatu qeeqamuu qaba. Wanti nuti qeeqamuu qabnuuf sababaan rakkoo tana fide maali jennee qorannee adda baafachuu dhabuu keenyaaf. Yoo gareen shororkeessaa tokko jiraate gara garee sanii deemnee sababaan isaan shororkeessummaa tanatti seenaniif maali jennee qorannee adda baasuu qabna. Haala kana qofaan rakkoo tana furuu dandeessa. Nama ajjeesuudhaan furmaanni ati fiddu takka illee hin jiru. Arra nama tokko ajjeesnaan boru nama kudhantee akka dhufu hubachuu qabda. Haala kanaan rakkoo tana furuu hin dandeessu. Wanti nuti godhuu qabnu isaanitti dhiyaannee sababaan rakkoo tanaa maali jennee gaafachuu qabna. Maaliif tooftaa akkanaa kana filattan jennee madda rakkoo tanaa baruu qabna. Akka fakkeenyaatti seenaa warra Filisxiin yoo laalle Hitler Yihuudaa miliyoona 6 fixee warreen hafan ammoo biyya Jarman keessaa ari'ee baase. Uummanni Filisxiin ammoo ahlan wa sahlan isin ilmaan adeerran keenyaati baga nagiyaan dhuftan dhihaadhaa ja'anii simatan. Dubbii tana fakkeenyaanin siif ibsa. Ani nama rakkate tokko inni rakkatee na bira dhufnaan kootu mana kiyyan wajji jiraadhu jee simannaan yeroo muraasa booda mana ari'ee na baasee wayitaan ani sagaleetti yoo ol fudhadhee namni kun mana kiyyana jalaa fudhate jee iyyadhe shororkeessaa jee na arrabse jechuudha. Am I terrorist? Ani shororkeessaadha. Ani bar namaan hin beeyne kana rakkoosaa harkinaaniin akka nama tokkootti rakkoon isaa dhagahamteetiin simadhee mana kiyya galche. Kana booda manuma kiyya ari'ee na baasee mana kiyyanaaf deebisii jennaan shororkeessaadha naan ja'a. Eenyutu qeeqamuu qaba? Numaatu qeeqamuu qaba. Wanti rakkoo tana fide maali jennee barbaadu qabna. Rabbiin keenya mootii waa hundaa olii sammuu fi qalbii nuuf kennee jira. Akkasumas humnaa fi dandeettii rakkoo tana ittiin furuu dandeenyu nu badhaasee jira. Yoo madda rakkoo tanaa sirriitti ilaalte maaliif namni tokko akka du'a filate beekuu dandeessa? Eenyutu du'uu jaalata?
Mee eenyutu duufadha? Namni tokko akkanatti yoon taa'e anuma ajjeesanii bakkaan bilaashiddu nama tokkos fi wajjin fuudhee yoon du'e hoo jee itti seena. Osoo saayikooloojistii yookiin warra saayikooloojii gaafatte hundee rakkoo tanaa beekuuf warra waan kana raawwatan dubbisuu yookiin gaafachuu akka qabdu siif himan. Eega rakkoolee jirtu beektee booda dhugaan takka wantoota kanneen duubatti akka dhokattee jirtu hubatta. Dhugaan jirtu kunis cunqurfamuu ta'uu danda'a. Cunqurfamuu gariin usaniituma akkanumatti shororkeessaa ta'an, gariinis maallaqa namarraa saamuuf jecha itti seenan, gariin lafaaf, gariin ammoo siyaasaaf jecha ilma namaa shororkeessan. Obboleettii waan ati jettee waliif gal. Garuu irra hedduu waan nadda geemu roorroo keessa jiraachuu isaaniitiin amana. Warra muslimaas ta'u, warra hinduus ta'u, warra kiristaanaatis ta'u jechuudha. Miidhaan takka yoo humnaa ol sitti taate akkaataan itti ifirraa deebiftu jiraachuu qaba. Miidhaa akkamtu irratti raawwatamaa jiraa beekuu qabna. Tarii rakkoon isaanii keessa isaaniitti dhokattee jirti ta'a. Warri saayikooloojii maal jaaseete? Ani doktora fayyaati. Barumsa meedisiniitiin baradhe. Saayikooloojistoonni ilmi namaa waan isa mudate hunda ifirraa deebisuuf carraaqa ja'an. Kun uumama ilma namaati. Namni kutaa barnootaa keessatti quba baasuu sodaatu akkamitti qawwee baaddatee deema? Maaliifii jennee gaafachuu qabna. Kanaafuu wanti godhuu qabnu sababaan rakkoo tanaa maalii jennee gabbuunee qorachuu qabna. Yoo akkana goone qofa rakkoo ammaan tana gama shororkeessummaatiin nu mudachaa jirtu tana furuu dandeenya. Haala kanaanii warri nama nagayaa shororkeessanillee dhiisanii ilmi namaa hundi akka obboleeyyaniitti wajjin jiraachuu danda'a. Akkasitti nutis karaa nagayaatiin waliin jiraachuu dandeenya jechuudha.